Abdii muratee barsiikaa harkaan kennu an abdii muratee barsiikaa baannaan kophaanan dhiistuu jabbaruu kiyya suma abdannaan. Allahu Allahu yaa jabbaruu siitu furmaataaf qalbii. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Muumiin Da'eessituu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Akka jirtanutti, bakka jirtanutti nagaaniif raxmanni rabbii kan cita hin qabne isinii waliin haa jiraatu. Qaata addaan walirraa faffagaanne rabbiin nagaadhaan walitti nu haa deddeebisuu, wal haa jajjabeessinuu, wal haa iyyaafannuu. Intaan suuraan har'a keekii isinii fudhee dhufeera. Inni akkamitti na simattu? Share, like, comment godhaa, na jajjabeessaa. Kottaa waliin haa hojjennu. Yeroo tokko tokko wanna hunda jijjiiranii jijjiiranii irratti hojjechuun gaariidha. Wanna tokko jalqabuu malee xumuran beeknu. Odoo wal jajjabeessinee irratti hojjennee, waliin hojjennee, waliin jajjabaannee bakka yaadne sana keenya jenne, inshaallah intalli furmaata ni argata. Kanaaf kottaa keekii kana irratti hirmaadhaa, waliin haa hojjennu. Akkuma argitan jalqaba killee 5 ta'uu qaba. Maaliif jennaan, akka inni soft nuuf ta'e mammaramee freezerii keessa yoo xiqqaate daqiiqaa 20 teessifnee, saniin booda immoo kireemii goonee gidduutti naqnu. Wanti nu barbaachisu killee 5, baking powderii, sukkaar, zayitii, vaniillaa, kanuma nu barbaachisa. Bareechinee wal makannee caqasaati. Share gochaa, like gochaa, caqasaa, hanga dhumaatti nuuf ilaalaa isin jedha. Yeroo keekii hojjettan yeroo hundayyuu immoo mishkaala gochuu qabdan yookaan wonfiitii gochuu qabdan, duqeetii yookaan farcee suutaan wal fudhachiistu, wal makaa jechaadha. Xiqqoo xiqqootti qicaa wal fudhachiisaa, wal fudhachiisaa, yeroo inni wal nyaatee xumure saniin booda immoo waraqata zibdaa yookaan fi waraqata zibdaa kan jedhamu yookaan waraqata zayitii qopheeffachuu qabna. Kanaaf dirqama nu barbaachisa. Sanatti immoo zibdaa yookaan dhadhaa gabataa kan jedhamu jirri sanatti naqannee, waraqata saniin booda keekii jaaza godhanne kana immoo irratti naqannee, ajiinaasaa fireemii keessa daqiiqaa 20f keewwanna jechaadha. Saniin booda immoo waraqata kanatti babaafnee, lallaaffifnee kaanee marree freezerii keessa ammas daqiiqaa 20 keewwanna. Amma fireemiin ho'ee jira, keewwachuu qofittidha jechaadha. Daqiiqaa 20f xumuree jira, daqiiqaa 20. Kuni sukkaara daakamaadha. Harceemtii sukkaara daakamaadha. Akka inni walitti lallaafu jechaadha. Ka jalqaba keenya sana haala kanaan suuta jennee irraa baafanna, akka inni jalaan balleessine. Ka biraa immoo haaraa irra keewwanna. Akka inni lallaafee qilleensa seensifnee kaanii marra jechaadha. Akkasitti mammarree daqiiqaa 20f freezerii keessa keenya. Maaliif? Ho'aa waan fireemii keessa wala nyaatu jechaadha. Akkasitti marree bitanii hin caccabu, akka ispoonjiiti. Wanni tokko hin cabu, odoo waan akka qixxaa ta'eef hin caccabu, hin caccabu jechaadha. Sana marree freezerii keessa keewwannee kaanee, ammoo harcee kana immoo maal goona? Chokoleettatti naqannee, sun adiidha, bunni immoo kan biraa dalagamna jechaadha. Ka duraanii sun haaluma duraatiin hojjenna waan hundayyuu. Garuu kan itti naqannu harcee odoo hin ta'in chokoleettii paawudarii isaatti naqanna jechaadha. Haaluma jalqaba hojjennee hundumtuu xumuramee jira. Killeen sun hundinuu tokkichuma jechaadha. Haaluma sanaanii akkasuma goona. Akkuma jalqabaa sana jechaadha. Qilleensa fudhachiisna. Ka jalqaba irratti bilcheessine ni kaafna waraqata zibda. Ka biraa haaraa keenya. Ajiinaa kanarraa hafe ammas san keessa keewwanna jechaadha. Wanti sun nuu qabbanaa'utti kan immoo ni bilchaata jechaadha. Ayyee kunis akkuma argitan sana ta'ee jira. Haala bareedaadhaan sooftii bareedaa isaa ta'ee jira. Yoo waraqata keenya hin balleessinuu jennee sanuma garagalchine ittiin qopheeffanna jechaadha. Kireemiidha kun. Kireemii kakeekiiti. Jaa'iza garuu makiinaadhaaf jechaadha. Kun batarii yookaan keekii kadhadhaa jennu sana kan wal kireema sana walitti nuuf qabee nu babbareechee jechaadha. Sin furdata baay'ee yeroo akkanaa kutaalee ta'u. Kan inni furdatu jechuudha. Makiinaa gochuu qabdu. Saniin booda kan dura fireezarii keessa yookaan tallaajaa keessa keewwannee baafnee qabbanaa'ee jira, lallaafee jira. Kireemii margumne kana gidduu keenya jechaadha. Gubbaa irratti dibnee kaanee wanna barbaaddan keessa keewwachuu dandeessu. Chokoleettii wanna feetan jechaadha. Akkuma yaada keessanii. Saniin booda martanii diizaayina feetan gubbaa irrattis hojjettanii murtanii nyaachuu ni dandeessu. Baga eebbifamtan tanteenya ijoolleeni dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini isiniif gammanne guddaanis gammanne xiqqaanis gammanne eebba teessan dhufne darajaa gurguddaa isiniif hawwine darajaa gurguddaa isiniif hawwine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya tan abbootii teenya tan hawwatii teenya tanas dabalataan barnoonninis keenya tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbareechee aadaa fi manaani barnoota barattee bakka gaggaayuuni kunuuni eebbifnaa murruma murnaani guyyuma guyyaani ganduma gandaani ispiidii ammaatiin ittuma fufnaani ammatti rakkabnaa ganda kaanii kaane ammatti rakkabnaa murna kaanii kaane. Walumatti dhaabnee ayyaanatti boona eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna isiniif gammanna hamiletti goona. Boruu ilmaan keenya arruma tolfanna boruu ilmaan keenya arruma jaarranna. Barnoota barachuu ijoollummaan eegaltan rakkoo meeqaan taamii irratti dandamtan gara Garuu chokoleettii qofaa miti. Kofiidhaanis hojjechuun ni danda'ama. Kofii kan duqeetii sana ni beekamti. Saniinis hojjechuun ni danda'ama. Namni yeroo ammaa baay'ee saffisaan kofiidhaan yookaan buna biyya keenyaa kan xaarmusii keessa jiru sana daakamaa isaa jechaadha. Sirriitti makiinaan daaktanii qulqulleessitanii isaanis akkas hojjechuu ni dandeessu. Akka inni bareedu argitanii. Yoo feetan kana mukassaraatii gochuu ni dandeessu. Yoo feetan baqsanii irra gochuu dandeessu. Waa baay'ee jira godhanii miidhagsuu danda'an jechaadha. Halluu feetanii wanni hunda suuparmaarkeetii jiran argamu. Biyya keenya iyyuu alhamdulillah guutee jira, garuu rakkoon isaa namni xiqqoo qarshiin baay'ee ulfaata malee waan akkana alarraa galu kun. Akkasitti dibdanii jecha kireemii gubbaarraanii dizaayinaa gochuudhaaf akkasuma rakkisu. Kan ammoo kan chookoleettii jechaadha. Chookoleettii waliin kan jirtan kan akkas dibdanii akka isaanii hin balleessine hanga inni qilleensa fudhatee gogutti shiroodhuma kanarra keessan keessu yeroo inni gogu achi kana buustanii isaanii gogeessu. Hanga inni gogutti immoo inni kun akkanatti dhumaa jira isin jenna, galatooma. السلام عليك حبيب ستوتاي، السلام عليك حبيب ستوتاي። ሳይነግሩኝ የተዉት የለም፣ ምን ቀርቶ ሀቢብ ካንቱማ፣ እኔው ነኝ የጎደለብኝ ውዴዋን አንቱን ሳልሰማ። መንገዱን ገር አድርጎልኝ ያሳየኝ ሁሉን አስፍቶ፣ ማን ሰጠኝ ሰይድ ያላንቱ ወንድምን መውደድ አብዝቶ። ስሜቴን ቅድሚያ ሰጥቼ አድሬ ፍጹም ላሳቤ፣ ስንቱን ከአፋፍ ላይ ገፋሁት ሰፊውን መንገድ አጥብቤ። ማወቄ መስሎኝ ማሸነፍ ስፎክር ቆጨኝ መኖሬ፣ ከካዕባ የሚልቀውን ወንድሜን ቀልቡን ሰብሬ። መንገድህ ባያሳምነኝ ባየሁት በኔ ዒልም አቅም፣ ጀርባህን ሰተህ